beeksisa. Nama sirrii hin kaa'amoo hin kaa'u akka iddoo biraa namni tokko waggaa 8 bulcha pirezidentii seenaa pirezidentii Ameerikaa keessatti namni tokko waggaa 8 bulcha garuu nama tokkittiitu waggaa 12 bulcha seenaa keessatti Roosevelt kan jedhamu yeroochis yeroo waraana addunyaa lammaffaa waan tureef Ameerikaan akka filannootti galtu dhabde waggaa 12 bulchanni 32-45 bulchee jechuudha 19 kan keenya immoo hammi namni tokko bulche waggaa 5 bulchee akka nama guyyaa 5 bulcheetti waan yaaduufi yoom akka inni bu'u iyyuu hin beeknu. Wantichi murtaa'aa miti kaa. Yoo inni murtaa'aa ta'etu namnis qophaa'a bar. Inni achirra jiru yoo hamma sammuun isaa dhukkubee duutti tokkoon bulcha waan ta'eef akkamitti qophoofta. Kanatti qophooftu iddoo sana taa'uuf osoo hin taane namicha iddoodhaa dhabamsiisuuf qophoofta. Sila soo gadi hin dhiisu waan ta'eef akkuma mucaa harma qabattee itti cicha gadi hin lakkisu waan ta'eef jechuudha. Nama dhuunfaa jaallachuun paartii jaallachuun paartii biyya bulchu namni jaallataa jira jaallataan jiru you have to do research. Researchiin hojjetamuu qaba ammayyuu. Amma namni hooggantoota maqaa isaanii dha'uu dandeenya namoota muraasa Oromiyaarraas gubbaarraas. Isaaniin namni akka dhuunfaatti jaallata. Nama dhuunfaa jaallachuudhaan biyyiin jijjiiramu. Yoo malee paartii sana guutummaatti jaallatte malee. Nama 2-3 duwwaa jaallatta yoo ta'e namni 2-3 naachuraal leeziidhaan du'uu danda'u. Namni 2-3 dhukkubuu danda'u. Soo eessarratti biyyi ammas. Harkas fuudhamuu danda'a. Waama tokko hin beektu. Fichata adurree guddise. Adurree guddisee jibbe. Gaafa jibbu nan gata'ee ba'e mana. Ganda tokkochi dabarsee gate. Adurreetti hin deebitee dhufte. Ammas ganda tokko fageesseechi dabarsee gate. Deebitee dhufte ammas adurreen. Seenaa biyya Chikaagootti ta'edha yoo. Ammas magaalaan baay'ee kompleksiidha waan ta'eef achi fageessee gate. Deebitee dhufte. Aaree guyyaa tokko ganamaan ka'ee adurreetti kana gatuun qaba biyyaa baasee sa'aatii baay'ee fudhatee zigzaagii hojjeteetu akka adurreetti hin beekteen deebinetti jechuudha karicha. Magaalaadhaa alatti gate. Gatee gaafa deebi'u isa harkaa karaan bade. Isuma harkaa gara mana isaatti deebi'uudhaaf karaan bade. Haa tokko nama hin taaneen biyya keessaa gata jetteetuma naannoftu ofii keetii lafatti deebitu wal dhaalta nama 2-3 yoo taate. Isa booddee warri manaa bilbilaniitu maana toon gallee adurreetti ni galteetti. Adurreetti hin galteetta toomeerree jedhaniin. So namichi fala dhabeeraa ta'e galuu wal dhaaleera karaa kana eenyullee hin beeku. Dirqama waan ta'eef. Kanaaf maaloodha ima ammanni biyya keenya keessaa jaallatamaa jira gaaffii kooti. Riseerchii hojjechuu nu gaafata qorannoo fageenyaa nu gaafata jechuudha. Namoonni dhuunfaan garuu jaallatamaa jiru. Nama dhuunfaa irratti hundaa'e garuu waa'ee biyyaa murteessuu nu ulfaata tokko. Because tokkoon immoo namoonni imaammata sana keessa jiran transformidi ta'aniiru. Namoota jaakkeettii gosa lamaa keewwatanidha baay'een isaanii ammayyuu. Jaakkeettii double face isa jedhamu yoo barbaadani har'a adii keewwatu. Borimmoo akka isaan barreetti gurraacheffatu. Kana jechuun yoo barbaadan lafa bu'aa mataa isaaniitti argamu yoo barbaadan immoo gaafachi abbaan immoo waa'ee faayidaa uummataa haasa'u. Kun biyya hin jijjiiru. Biyya jijjiiruu hin danda'u. Akkas jedha Gaandiin nagaa fiduuf karaa tokkittiit addunyaa kanarra jira. Karattiinis nagaadhuma. Nagaa uumuuf karaan addunyaa kanarra jiru nagaadhuma qofa. Kanatti nagaa fiduu dandeessu. Namoota ofittoo namoota ammatti fakkeenyaaf kaatee har'aa biyya keenya keessatti waa'ee biyyaa yooti dubbatte yooti nama tokko natti sirrii miti jetteeni namni sun al tokko akkatti hidhamtuuf akkatti duutuuf karaa sitti faduu danda'a. Yooti waa'ee isaa waa'ee paartii hamaa haasofte. Maal jechuudha namoonni kun dhimma personaliitii irra dabarre ammayyuu. Geggeessaa jechuun uummata nooraa godhattee kan irra ceetu osoo hin taane uummataaf nooraa taatee kan uummanni sirra ce'u jechuudha. Geggeessaa jechuun. Kan uummataaf nooraa taate uummanni sirra ce'uudha malee uummata nooraa godhattee uummatarra kan ceetu miti. Geggeessaa jechuun jechuudha. Yoo kana hin taane taate namoonni geggeessummaarra jiran biyya alaatii biyyoota guddatanii konkolaataa bitachuun akka keenya kana nu ulfaatu akka biyya keenyaa kana miti. Konkolaataa doolaara 50,000 konkolaataa hojjete bitachuu dandeessa. Rakkoo guddaan konkolaataa bitachuu miti biyya guddatanitti. Lafatti konkolaataa gatantu baay'ee cimaadha. Namoota har'a karaa marraa qabdee aangoo kenniteef borachiin hankaasa jettee lafatti gattu dhabde. Lafa keessu sadatu doolaara guddaa si kaffalchiisa. Bakka irratti guutii gaafa barsiisan dur nu gaafatu deebiinsa magaalaan guddoon Keeniyaa maaloodha yoo jedhe deebiinsa Naayiroobiidha miti.
bakka hir'ate sana garuu barataan inni kaan finfinnee jedhee guuta inni kaan waan biraa jedhee guuta bakki hir'ate ko guutameera deebii miti malee bakka hir'ate guutuutti jira tokko tokkotti mootummaan garuu deebii sirrii miti.